Gaa'ila keessatti miidhaa obsa dhabuun fidu. Roobsanii fi daraartuun erga wal fuudhanii waggaa 9 ta'eera. Haa ta'u malee mucaa hin godhanne. Kabaji waggaa 10ffaa isaanii utuu hin ga'in dura mucaa ni arganna jedhanii abdii guddaadhaan waliin jiraatu turani. Hiriyoonni isaanii tokko tokkoo fi maatiin isaanii sababa isaan mucaa dhabaniif akka isaan wal hiikaniif dhiibbaa irraan ga'aa turani. Garuu jaalala isaan gidduu jiru irraan kan ka'e isaan osoo wal hin hiikne waliin jiraachaa jiru. Baatiin tokko erga darbee booda guyyaa tokko Roobsan otuu hojii irraa deebi'uu haati manaa isaa dhiira waliin otoo karaa irra adeemtuu fuulleetti arge. Haati manaa isaa fi namichi isheen waliin adeemtu kunis gammadoo wayii fakkaatu kokkolfaa adeemus. Ammas galgala tokko Roobsan utuu hojii irraa deebi'uu namichumti inni kana dura ishee waliin karaa irra adeemu sun har'a ammoo konkolaataadhaan fidee balbalatti akka ishee buuse alaalatti arge. Roobsan yeroo kana argu baay'ee aaree baay'ees ni gadde. Guyyaa 2 booda Roobsan hojii irraa manatti galee bishaan burcuqqootti qabatee taa'ee dhugaa osoo jiruu kanuma gidduutti bilbilli bilbilame. Roobsanis bilbila kaasee namichi bilbile heloo giiftii akkuman waadaa siif gale galgala mana dhufeen si argaa. Nan abdadhaa utuu inni haasa'ee hin fixin Roobsan bilbila irratti cufe. Sagaleen nama bilbilee kun sagalee dhiiraa ture. Namichi bilbile kun haadha manaa koo waliin isa ani arge sana akka ta'u shakkii hin qabu jedhee garaa isaatti yaadaan haadha manaa koo dhiira kan biraaf kennaan jiraa jedhee nahee hollachuu jalqabe. Yeroo kana burcuqqoon bishaanii harka isaa irra jiru lafa dha'ee iddoo baay'eetti caccabe. Kana booda daraartuun gara kutaa abbaan manaa ishee taa'aa jiru kanatti fiigdee nagaa keeti miti maaltu ta'ee jettee isa gaafatti. Roobsan garuu aariidhaan achi ofirraa ishee darbate. Isheenis ni kufte. Lafa kuftettis ka'uu diddee socho'uus ni diddee. Sana booda Roobsan akka isheen burcuqqoo harka isaa irraa lafa dhahee caccabe sana irratti kufte hubate. Burcuqqoon caccabaan sun akka qaama ishee keessa sesseeneerus ni arge. Yeroo kana Roobsan gadi jedhee akka hafuurri ishee keessa jiruu fi onneen ishee dhahatu dhaggeeffate. Garuu haadha manaa isaa keessaa hafuurri hin jiru. Sa'aatii sanatti duutee jirti. Baay'ee garmalee jeeqamee otoo jiruu xalayyaa harka ishee irratti arge. Xalayyaa sana banee gaafa barreeffama achi keessa jiru argu baay'ee nahee. Barreeffama isaaf barreessitee turte. Barreeffamichis akkas jedha. Abbaa manaa koo isa jaallatamaa waan natti dhaga'ame jechan ittiin ibsu waan hin dhabeef barreessuuf dirqame. Otoo wanta gammachiisaa kana sitti hin himin doktera irraa adda baafachuuf 7 deddeebi'aan ture. Doktorris ulfa akkan ta'e ulfi kunis lakkuu akka ta'ee fi ijoolleen lakkuu kunis ji'a 7 booda akka dhalatan naaf mirkaneesseera. Doktorri sunis obboleessa koo isa yeroo dheeraaf wal jalaa bannee turre sana ta'ee argame. Inni anaaf ijoollee keenyaaf kaffaltii tokko malee sirriitti kunuunsa gaarii akka godhu waadaa naaf galeera. Akkasumas galgala har'aa dhufee nu waliin irbaata akka nyaatu waadaa nuuf galeera. Yeroo hundaa ana waliin waan dhaabbateef baay'ee galatoomii.
haadha manaa kee ishee jaallatamtuu irraa. Barreeffamni kun harka roobsan irraa lafa bu'aa osoo jiruu balballi ni rukutame. Namichi balbala rukutes isa roobsan haadha manaa isaa waliin arge sana ture. Heloo roobsan, ani gurmeessaan jedhama. Obboleessa haadha manaa keeti jedhee roobsanitti dubbate. Kanuma gidduutti dhiigni obboleettii isaa dhangala'aa akka jiru argee atattamaan gara mana yaalaa ishee geesse. Garuu yeroon itti darbeera. Obboleettiin isaa haati manaa roobsan ijoollee ishee lakkuu waliin duuteetti. Barumsa isiniif haa ta'u hariiroo yookaan walitti dhufeenya keessatti akkasumas gaa'ela keenya dabalatee waa'ee jaalallee keenyaa yookaan waa'ee haadha manaa abbaa manaa keenyaa waan argine yookaan waan dhageenye tokko osoo adda hin baafatiin dafnee aarree murtoo hin taane keessa seenuun gaarii miti. Waliin dubbachuu, wal amanuu fi obsi kennaa guddaa nuyi gara gaa'ela keenyaatti affeerruu qabnu keessaa isa hangafaati. Waa'ee abbaa manaa yookaan haadha manaa keenyaa wanti nuyi argine yookaan dhageenye yookaan amanne hundi dhugaa miti. Gaa'ela keessatti obsi baay'ee barbaachisaa waan ta'eef Waaqayyo hunda keenyaaf obsa haa kennu. Egaan wanta kana akka dhageessaniin hordoftoota keenya hordoftoota Gonfoo Miidiyaa namoota hundumaa bira akka ga'uuf sheerii akka gootan dhaamsa gamanumaan isiniif qoonnaa. Egaan hordoftoota keenya sabskraayib gochuullee hin dagatinaa, nu jajjabeessaa. Dhaamsa akkasii isiniif dhiyeessina waan ta'eef ammallee kan biraan akka isin bira ga'uuf sabskraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jennaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuu. Eebbifamaa.